Sirni jalqabbii misooma jallisii qamadii bonaa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Galaan aanaa Andoodeetti kantiibaa bulchiinsa magaalichaatiin eegalsiifameera. Qonni qamadii kilaasteraan taasifamaa jiru bifa ammayyaawaa ta'een akka qotamu taasisuun dabalata. Jireenya qonnaan bultootaa kan fooyyesse ta'u kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa himaniiru. Jalqaba irratti qamadii oduun jalqabanii fi erga jalqabanii booda kan jiru ilaaluun gaariidha. Qamadii oduun jalqabiin namni oomishu qonnaan bulaa keenyaan turre. Qonnaan bulaan keenya kiraaf kennee nama kan biraatu maxxantuutu fayyadama ture jechuudha. Calluma jee qonnaan bulaan keenya lafa nan qabaa jira malee oomishu jechuudha turre. Mootummaan immoo qamadiif deeggarsa kennaa jira. Xaa'oo qopheessaa jira. Qonnaan bulaan keenya baay'ee fayyadamaa kan ta'u mootummaaf kam deeggarsa kennaa jira kan jedhu qonnaan bulaan keenya ilaaluu qaba. Qonnaan bulaan keenya waa'ee gabaa yoo dubbatte qamadiif gabaa dhiyeessa jechuudha. Xaa'oo hojjette qamadiif xaa'oo dhiyeessa jira. Qamadiin immoo amala ta'ee sadarkaa maatiitti jijjiirama guddaa kan fidudha. Sadarkaa maatiitti teekinooloojii guddaa hin barbaadu. Qonnaan bulaan keenya haala salphaatiin ilaaluu danda'a jechuudha. Itti aanaa kantiibaa fi qindeessaan kilaastara misooma qonnaa obbo Girmaa Hayiluu qonna karaa aadaatiin taasifamaa ture karaa ammayyaatiin akka qotamu taasisuun jijjiiramni magaalicha keessatti dhufaa jiraachuu himuun gara fuulduraattis magaalicha irra darbuun dhiyeessii biyyaaf dhiyaatu keessatti gahee guddaa bahachuuf hojjetamaa jiraachuu isaa ibsan. Qonna jijjiiruudhaaf qonna ammayyeessuu qabda, teekinooloojii fayyadamuu qabda. Haala kanaan kilaastaraan fayyadamu, makanaayizeeshinii fayyadamu, sanyii filatamaa fayyadamu, teekinooloojii qonnaaf dhiyaachuu qabu hunda dhiyeessuudhaan. Oomisha isaa kan bara kanaa yoo xiqqaate oomishtummaa kuntaala 40 hin arganne inni yaadama. Kun baay'ee baay'ee guddaadha akkuma biyyaatti jechuudha. Oomishtummaan isaa 35 irra kan ture gara 40tti fidna. Magaalaa kana magaalaa fi qonnas wal dandeessinee magaalli wabii nyaataatiin of danda'a akka deemu gabaadhaafis akka dhiyeessu godhuudhaaf deemaa jirra. Kan biraa qonna jallisiiti. Inishiyeetivi jallisii gara hektaara 60,000 kan qabne kanarraas gara hektaara 3 kuntaala 3 kutaa tuqaa 5 argama jedhamee kan yaadamu. Har'a calqabsiisnee irraa jechuudha. Qonnaan bultoonni gama isaaniitiin jallisii qamadii bonaa kanaaf qophii gahaa xumuruu isaanii ibsuun mootummaan paampiiwwan hojichaaf oolan isaaniif kennuu himaniiru. Kun jalqabbiidha. Kilaastaraan kan hojjechaa jirru. Haa ta'u iyyuu malee ganaadha. Kun banumsaaf haa ta'uuf malee ganaa lafti kilaastaraan baay'ee bal'inaan kan hojjetamaa yaadamaa jiru. Kun garuu karoora mootummaan baddaa irraa baase waan ta'eef isa san qamadii biyya alaatti galu hanqisuudhaaf badambitti irratti qotee bulaan keenya walii galee hojjechaa jirra jechuudha. Motora bara kana keessa gabaa irratti motora ammayyaa kan ta'e. Inni motorri gabaa irratti kan hin argamne isa san mootummaan naa kenne isa akka ittiin hojjechaa jira jechuudha. Misooma jallisii kana kanaan duratti jallisii kan hojjennu ataakiltiidha turreeyyuu. Amma immoo akka karoora mootummaattis ta'e akka waan fayyadaa isaatti ilaallee qamadiitti garagalchuuf yaalni keenyas. Hanittis qophoofne immoo warra baniinsa kana kan goone qamadii irratti kan karoorfanneeti. Maaliif naannoon kun duraan kan beekamu sirriitti ataakiltiifni qeexamaadhaan. Isa qeexamaa sanirree bakkee sanii balleessine kan ataakiltiitti irree karaa qamadiitti garagalchine qamadii kan oomishuu yaadni keenyas karoorri keenyas bara 2016 kanatti. Akka aanaa Andoodee kanatti mootorri paampiin kennamee jira. Paampii nuti illee furannee jirra. Qindoofnee ijoollee nama 5 taane paampii furannee jirra. Isa sanitti furuudhaaf kan itti hojjechuuf karoora guddaa qabna jechuudha. Magaalaa Shaggaritti misooma qonnaa gannaatiin lafti hektaara 75,000 olitti tilmaamamu oomishaan kan uwwifame yoo ta'u oomishni kuntaala 3,377,000 ni argama jedhame akka eegamu saganticha irratti himameera.